Dhagaa keessa keettee akka dhoofne teenna tunni tiraasii dhoofnatte. Ijoollee sanillee of eega. Akkasii miti dubbiin akka hin jedhu. Qaba dhahii cabsiisan siin hin jenne. Bultii tantee tana qabachuuf simaaf sima barbaachisa. Naam, naam. Dhagayi. Mana keessattis ka uffattu hashaf, alattis hashaf, ka tarattu hashaf, hundi hashaf, hashafiin hashafii taatee harmal'attee miti gafgan. Laaltu leetaa bareedaa kana ka bareedee narree kana isiin kun caammaan shokom shokom maaltu nu faana deema jedhanii kana. Tak jedhaa innillee asuma arrabsaatu bakka nama duuba gabbinatee dhukkee irraa kaasaa faana deema. Dhara moo dhuga? Wallaahi ma fuudhe bar jedhanii. Innummaanuu akkana duuba midhatee musaddasii tiyyatan ol fuudhuu laata jedhan. Yaa Rabbi akkasuma godhe. Isiin tun laali kaa gaafa heerumtee irraa moshommoshachuu saree raqabdi batte fakkaattu sun illee hafee. Yaa Rabbi jaartii akkasii yaa Rabbi nutti hin fidin. Yaa Rabbi Wallaahi nutti dubartii hin fidin. uffanni isii shanii dhageeffadhu. Shani. Shananuu ka abbaa manaa ofiitiin itti uf jaalachiiftuu fi ittiin kabaju. Guddama borciin isaa akkanatti ilaala akka tibbee haala gaariidhaan boqossaniitti itti dhiibamu kan. Ish, kun hoffaa garaa duwwaa jedhanii maali mana ofiitittuu akkuma jiru jira jedhanii deebisanii. Eessaa gad arrabsame beektaa? Wallaahi gubbaa gad arrabsame dhaggeeffadhu. Yaa Rabbii kiyya Ustaaz Alii kiyyallee. Ustaaz Alii kiyya wallaahi. Jaartii akkasaa miti. Jaartii salbaajaa miti. Karti kaartoona Rabbii sitti haa bitu. Asmaa ila asmaa hin argitanii bakka sanitti. Amin jedhee haa jedhu. Assalaamu alaikum jennee salamtaa warra jannataa. Assalaamu alaikum jennee. Ustaz Rashid Qasim. Laa Rabbi si haa fi wallaahi. Isinummaan godha. Ani isin dura dabreen godhu wallaahi. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah. Baga nagaa dhuftan salaattanii dhuftanii. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Taqabbal Allah, taqabbal Allah. Nama hiitu asiina dhukkubaa du'aa'ii deeffatee du'aa'ii godhaaf hime. Shayinaa godhan Sheekh Qaasimin jiranii maa Ustaaz. Mee salaatanii dhufaartanii godhaa fi isin jazaakumullahu khairan yaa akhi. Rabbi isin irraa haa jaalatu. Ani du'aa'ii kolfaa malee beektani du'aa'ii yaqiinaa godhan tana baay'ee beeku ta'uusa. Rabbi hundaa nuu kenne alhamdulillah. Wallahi ka taphatullee ka tapsiisullee. Maaliif jennaani innahu adhaka wa abka. Akkanaami dubbiin jama. Akkana. Ka kolfisiisuu fi ka boochisullee hundaa nuu kenne hojii isaattu kana hunda qaba. Itti deebi'uun obboleetti teenna tana yaa Rabbi nu caafi. Yaa Rabbi aafiyaa taammaa yaa Rabbi nuu kenniif. Yaa Rabbi dhukkubsatoota isin dursii dhukkubsatoota keenya kulli yaa Rabbi nu caafi. Ijoolleen teenna biyya hambaa jirtu tun kulliin isin dhukkubsatti ajaa'iba Rabbi isin hima. Wallaahi dhageeffadha. Kaan kalee dhukkuba, kaan mata dhukkuba, kaan maaltu dhukkuba. Hunda isaanii na jalaa dhukkubaan. Abboo bismillaahi Rabbi aafiyaa taamaa Rabbi isinitti haa kennu isin kullii keessan. Yaa Rabbi nu caafi. Yaa Rabbi nu caafi. Yaa Rabbi nu caafi. Hunda isaanii yaa Rabbi nu caafi. Wallaahi ka onneen isaa dhukkubde, ka kaleen isaa dhukkubde, ka mataan isaa dhukkubde, ka luuyitii isa dhukkubde, dhukkubsataa keenya kulli yaa Rabbi nu caafi. Aafiyaa taamaa yaa Rabbi naa kenniif. Ijoollee tana kulli aafiyaa taamaa yaa Rabbi naa kenniif. Wallaahi ijoollee biyya Arabaa maaf du'aa akka isaanii kadhu beeytani. Rijaalan wa nisaa'an biyyatti teenna jaraan bareedde. Maa kijibna nu warri Awurooppaa bara dhageettanii maan nyaanna jennee nyaata keenya gaggaarii sosoqanna malee baay'ee warra biyyaa kanarraa dantaan qabnu. Gara biyyaa kana ofirraa maa kijibna dhugaa dubbanna yaaki. Maaliif jennaani ilma namaa kana hunda isaa mallattoo deebii mallattoo gaafiittu sammuu isaa keessa jira. Ka yoo waa kijibe maaf akkas jedhe jedheeti yoo waan badaa dalage maaf akkas jedhe jedhee isuma ufumaa isa gaafatu. Isinii galaami ufumaa isa gaafatu sammuun isaa. Kanaafuu dhugaa dubbachuun irra khayriidha. Ijoollee teenna biyyaa biyyoon teenna isiniin bareedde waa hundaan Rabbi isin haa bareechu. Ijoollee teenna masjiida Rabbiitu isiniin bareede maraakizatu isiniin bareede waa hundaan Rabbi isin haa bareechu. Zaalima isin nyaate Rabbi harkaa isinii haa buusu. Yaa Rabbi ijoollee teenna kulli yaa Rabbi kiyya ho'atin dandeetta haajaa jaraa yaa Rabbi naa baasi. Yaa Rabbi dhukkubsataa kulli yaa Rabbi naa aafi. Yaa Rabbi dhukkubsataa kulli yaa Rabbi naa aafi. Yaa Rabbi babbareedoo ustaazota tiyya ta'ana moggaa jirtu tana yaa Rabbi kiyya waan isaaniin malu yaa Rabbi naa kenniif. Yaa Rabbi waan isaaniin malu yaa Rabbi naa kenniif. Abu Amiin. Yaa Rabbi kiyya Ustaaz Alii kiyyallee. Ustaaz Alii kiyya wallaahi. Jaartii Amiin. akkasaa miti. Jaartii salbaajaa miti. Karti kaartoona Rabbi sitti haa bitu. Asmaa ila asmaa hin argitanii bakka sanitti. Amin jedhee haa jedhu. Wallaahi karti kaartoona. Jadiida wallaahi tawaa hundaan tolte. Wal gammachiisuudha wal gammachiisaatis yaa Rabbi itti naa kenni. Tayoo inni gabba'ullee maaliif bahe jettuu miti. Tayoo inni ol deebi'illee maaf deebi'e jettuu miti. Tayoo inni mudawwara bareedaa kaawuyyaa isaa eeggate zart itti godhee bahullee ahaa eessaa bayaa. Maal narraa goota haa. Isaanii kadhaa, isaanii kadhaa. Akkasitti miti. Yaa Rabbi saalihaatiin abidaatiin qaanitaatiin ta'ettee faarseete yaa Rabbi naa kenni. Kan keessa jiru kulli ka fuudha barbaadu Rabbii kiyya hoo intala mokkoraa itti na jalaa hin qabini. Bar intala mokkoraa bar jireenya mokkorti. Hiyyummaa harkiftee deemtii bar. Amiin. Hiyyummaa bar dugda duubaan akka qotiyyoo waan nooyee harkisu argitee harkifti lafa kana hiyyummaan lafa qotti bar jireenya sii keessatti. Sii galti dubbiin. Wallaahi hiyyummaan lafa qotti. Yaa Rabbi niitii haadha manaa hiyyummaan lafa qottu yaa Rabbi ijoollee tanatti yaa Rabbi na yaadaan qabin. Yaa Rabbi Amiin amiin amiin. yaa Rabbi hoo. Yaa ala wallah. Dhaga yaa aqii maasaa tortoraadha kabara maraa abbaa manaa kabara maraa abbaa maasaa sadii hin duroomsine. Yoo namni callaa haratee galchu inni bara maraa hanshaafa galcha bara. Dhayi. Wallaahi alazim. Jaartiin hinaaftuu ilaal. Nagarii qosombortu tuni maasaa tortoraa sani. Maasaan gaariin callaa gadi naqaban makiinaan akka irra zooree gadi naqaban biyyatee tana keessa beekta maasaa gaarii. Haati manaa gaariin abbaa manaallee gaarii gootee gadi baafti ilmaan illee ilmaan aqlii qabu dhaltee gadi baafti bara. Tawayita abbaan manaa isin hima wanni isa. Tawayita abbaan manaa keessummaan galu waan xiqqoo kennitee wayita asii gadi bahan abbaa manaa dursii jedhaniin isin jedhaniin bara haadha manaa gaarii beektaa kan. Sii galaa. Haati manaa eebaluu inuma nu nyaachiftee bar jedhani bara asii gadi galee. Inni hantii bar kabajaan isiin isaa qabdu maal jedhee dubbadheedhaan haadha manaa ofii galee. Maal jettiin gaafa sanirraa yoo haadha argasii jedhee waamu isin jedhee waamu. Abbaa eebaluu isin jedhaani bara. Darajaa itti goote wallaahi. Tuunoo maal gaagaara maal jedhaara maal jedhaara osoo jettuun guddama borciin isaa akkanatti ilaala akka tibbee haala gaariidhaan boqossaniitti itti dhiibamu kan hoffaa garaa duwwaa jedhanii maali mana ofiitittu akkuma jiru jira jedhanii deebisanii. Eessaa gad arrabsame beektaa? Wallaahi gubbaa gad arrabsame dhaggeeffadhu. Mana keessaa gadi xiqqaatti dhiirti. Gaafa mana keessaa haati manaa jabduun gadi jabeessitee gadi baafte. Areeda isaa kana qaqqabdee baasiliinii dibdee akkana fiffiltee laal waan talallee tuttuutachiiftee laal zana zana gootee gadi baafte isiniin alaa itti jajjabaatti bar kaazaraan isaallee bara waa hunda bareeda bara. Kan kootiin isaa mormii isaa qullaanii dubartii dhadhaa nagattu fakkaata yoo Kam mirraa ta'uu miidhee siin taalte. barbaadamme? Rabbi! Rabbi takkasii ijoollee teennatti fidini. Aamin jedhi wallaahi billahi. Aamin nullee akkas nun godhini. Wallaahi aamin jedhi. Isin ciqiciqii malee yoom kana beeyte. Astaghfirullah. Ol deebitee ganama galgala isa qorokkoruu malee jaarsa kiyya eessaan itti hidhate eessaan tolchaa fi yoom laalte. Allah Rabbi. Yaa Rabbi jaartii akkasii yaa Rabbi nutti hin fidin. Yaa Rabbi nullee akkas Yaa nun Rabbi godhin. jaartii akkasii yaa Rabbi nutti hin fidin. Yaa Rabbi nullee Wallaahi akkas nun dubartii godhin. uffanni isii shanii dhageeffadhu. Shani. Shananuu ka abbaa manaa ofiitiin uf jaalachiiftuu fi ittiin kabaju. Hayyee. Haalli illee akkasuma. Yaa Rabbi. Si hima wanni isaa shamarre. Hin jirtaa? Hima hima. Hima hima hima. Ee Rabbii kiyya. Tokko kawaita abbaa manaa isii waliin asii yoo gadi baatu sana jettee laali buta gadi dhiiftee laali kaawwiyaa isaa eddee sana jettee waliin deemti. Maal jedhanii achi ilaalanii maasha Allah gurbaan kun ima fuudhee bar Rabbi waliin haa bulchu jedhanii. Allah Rabbi maashaallah. Dhagayi maasha Allah wallaahi ima fuudhee bar jedhanii. Innummaanoo akkana duuba midhatee musaddasii tiyyatan ol fuudhuudhaa ta'edhaan. Yaa Rabbi akkas nu godhi. Isiin tun laali kaa gaafa heerumteerraa moshomoshachuun sareera qabdi batte fakkaattu sun illee hafee. Daaraan fuula dibattu sun illee hafee. Gurdiin qaata gadi ol harkifamee mudhii gubbatti hidhamee caammaa korkaa korkaa hidhaa deema kana maal fuudhe gurbaan korkaa korkaa goo maali jedhe arrabsiifte isallee. Yaa Rabbi akkas nu Ofiillee godhi. arrabamte isallee arrabsiifte wallaahi. Maal laaleen fuudhuu jan qabu jedhanii ni bara. Sii galtii dubbiin maal laaleen fuudhuu gara jan qabu ee rabbii kiyya. Kana maal gurbaan gara jan qabu kun gurbaan maal maal inni bara yoo laaltu leetaa bareedaa kana ka bareedee narre kana isiin kun caammaan shokom shokom maaltu nu faana deema jedhanii kana. Tan jedhaa inni illee asuma arrabsaatu akkana duuba gamminatee dhukkee irraa kaasaa faana deema. Dhara moo dhuga? Astaghfirullah. Tuni haala qisaasatti manatti illee yoo ol deebitee dubbatte waamee qaballeessiti bara. Ee rabbii kiyya. Haala qisaasa si beeytanii algaafa wallaahi burcuqqoo yoo naan dhabitee gale bare burcamte. Wanni waa itti dalagata kun gubate kun cabe. Ey qabeenillee kute. Isiin waan biraan beektu. Dhageeffadhu takkasii rabbi sirraa haa qabu. Aamin nullee Gaafa akkas nu gaafa godhi. maqaan isitti ba'u maali beekta harmalla wallaahi gadi dhiisa gurbaan. An dubartii wallaahi daa'ima ofii guyyaa takka osoo hin miinye gurbaan maal abbaan manaa gundatee wali guuree wali guuree wali guuree kumtaala guutee gaaf kaan warra isii waamee kun olaanaa waan haati intalti teessan dalatte narraa fuutanii deemtan moon deemtan jedhee geggeesse quba qaba. Astaghfirullah. Wallaahi dhageeffadhu sobaa miti bara. Intala fuulli isii yoo laaltee titiin jettu roobii bishaan keessaa ba'u fakkaatu bishaan kawaita mana isii keessa seente wallaahi maalumatu akkanatti bareechise mana kana jettutu jira. Ka bishaan isii haadha manaa godhachuu sitti nawwine. Ka bareedumni mana isii maashaa Allah. Ta qalbiin isii keeysi bareede. Maashaallah. Ijoollee dhageeffadhu. Guddisuuf simaaf sima barbaachisa. Naam, naam. Dhaga'i. Mana keessattis ka uffattu hashaf, alattis hashaf, ka dalattu hashaf, hundi hashaf, hashafiin hashafii taatee harmallan deebiti gafgan. Dhaga'i. Wallaahi irra dibaa isinitti ni himan. Dubbiin jirtu isin hima. Dhaga'i abbaa manaa kan kee. Dhaga'i dubartiin waa isin himu. Haga gaafa heerumtuutii fi wanni akkasii ukka qabu hin jiru. Haadha hashafii sanii bar. Haadha hashafii haga gaafa heerumtuutiif na harkaadhaa fi yagilli የመንግስት የትጫማን kun achiin illee na eegi jedha kaafoo jiruun illee ka duubaatiin illee dadhabii na dhaqqabi jedha ka garanaatiin illee na laali jedha ka garanaatiin illee kwaa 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 jedha bar. Dhagaartaami gurdiin isii kun taphatti jedhe Allahu mustaanu ala maa yasifuun qotiyyoo abbaan ganna gurgurachuu fi ganna gabbise fakkaata. Gaafa heerumte booda kun martinuu hin jiru dhumate. Karka'ii fi kan bayitti deebi'e yaa akhi. Maali haadha shunuu yaa akhi. Dhageeffadhu bareeduma kan kee ofirratti qabi waan dhalaan kafaraa alatti uffattu san mana keessatti uffadhu abbaa manaa kan kee waliin bareedi. Uffatuma kichiinaa seenteen algaa kan kee irratti abbaa manaa kan kee waliin hin gammadin yaa akhi. Ayyee. Gammachiisa abbaa kan kee hafuura gaarii hin jiraami. Sii galti dubbiin faman lam yaarib bilishaara fahuwa dambaarra akka sii godha yaa akhi. إنه ليس بحركة. Akkana rifeensa kan kee filadhuutii dhadhama dibdee torbaan irra kaa'inii filadhuu bareechisii gadi bareediitii uffata bareeda uffadhu abbaa manaa kan keetii yaa akhi. Dhaga'i hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna rabbitu jedhee na tabsiisi jedhini tiraasii mataa keessa tumi bira taa'i hay. Telefoon molii ofa gaddaa irraan jedhini gaddaa gaddaa haadha of nyaati bar goofatan abbaa manaa guban qabdu bar. Gaaf kaan abbaa manaa kiyya na dhiisetti. Ati abbaa manaa kan kee yoo tabsiiftee waliin hin taphanne eessaan si waliin jiraata ka. Tiraasiin dha'i mataa keessa taphadhu. Afotti ilaali quntan deebi'i siif isa qofatu mana keessa jira soofaa kana gubbaa ari'ii taphadhuun. Dhagaa keessa keettee akka dhoofne ta'e tunni tiraasii dhoofnatte. Ijoollee sanillee of eega akkasii miti dubbiin akka hin jedhu. Qaba dha'ii cabsiisan siin hin jenne. Wallaahi dhageeffadhu. Gaafa ati akkasitti dibattee akkasitti filattee akkasitti bareeddee akhlaaqa gaarii isaa waliin taphatte. Keessattuu yoo jaarsi beektaa waa akkana jaallaale narra fuudhuuf ta'a jettee dhukkeen irraa kaatti haa fuudhu fuudhi jedhiin hin fuudhu inni nu gaafati fuudhi jetteen inni fuudhu wallaahi dhiirti gaaf kamni fuuti beekta attam narra fuuta jettee gaafati ilaala akkuma qeerransaa lafa hootteettiin jette maal abbaa isii ittiin irra fuudha akkasii miti yaa abbaa mana wallaahi yaa abbaa manaa kiyya yaa saaliha kiyya yaa bareedaa kiyya yaa jiruu tiyya rabbiin sinaa kenne alhamdulillaahi jedhi itti gammadi dhungadhu wayita alaa galtu ziyaarii wayita alaa galtu gungumaan galini muyyatti bare akkasiin gungumin yaa kee akka reedoo dhagaa fixate basharaa gadi fuura kan kee abbaa manaa kan kee kana wajjin wallaahi. Laqlaqatul lisaanii tanniintu jibbaachise bara amma dubartiin baay'een haasaan hawwatu laqlaqatul lisaanii. Ee wallaahi eega sanii maal goota beekta wallaahi abbaa manaa kan kee timaatimii illee asuma jirtee shunkurtii illee asumatti buuftee barbaree illee asumatti buuftee yookiin dinnicha illee yookiin maaliyyee asumatti buuftee sooqidda irra taree fi irra hin tarree ilaaltu jima oli gooteetuma nyaachisiniiti kabisaan tiraatii kenniif dhiyan irra. Laali bare dhageeffadhu gaafa tokko dubartiin takka hayyicha tokkotti hidhatteeti yaa hayyuu kiyya jetteen abbaan manaa kiyya nyaatan harkatti dide akkam godha jetteen mana nagaluu dide jetteen nyaataa miti mana nagaluu dide akkam godhaa jetteen haya mana si galuu dide ee maarree onni gootu jedheen maarree erga mana si galuu dide onni gootu karaa ati laga irra bu'attu sani jedheen karaa ati laga irra bu'attu sani leenci jiraa jedheen ee leencin jiraa jetteen maarree onni gootu adada ganama karaa san deemtuuni leenca kanaaf foon buusaa deemi jedheen haya jetteeti leenca kanaaf foon buusaa deemte osoo akkasitti buusaa deemtu leenci kun itti dhihaate gaaf kaan itti dhihaateeti rifeensa leenca kana gubbaa buqqifte yaa leenci natti dhufe rifeensa irraa buqqise kunoo jennaan atiin leenca qabuu hin dadhabne dhiirsa kan kee qabuu dadhabde jedheen gali jedheen maalidha abbaan manaa kiyya narratti fuudhe abbaan manaa kiyya na dhiise abbaan manaa kiyya ta biraa fuudhe abbaan manaa kiyya wallaahi dhageeffadhu dhiirti waan biraa sirraa hin barbaaddu kalimaa itti toli harka itti toli haasaa itti toli nyaatuma gaarii waanuma xiqqoo irraa wali oofiin hin ta'ini wali koofiin hin ta'initi waan kennituuf san irraa waan gaarii kenniif waan itti dubbattu san irraa waan isa miidhuu fi waan isa miine ilaalii dubbadhu dhaaboteetuma siin dhahini dubbiin keessi baay'eedha tana inshallah guyyaa biraa sagantaa bal'ootti qabanneeti irraa isin himna isin galtiin ijoollee uffannaa keessanirraa dubbannaa keessanirraa adeemsa keessanirraa walii dhagaha walii laaba jireenya keessatti wal dhagahuutu bareeda ilmi namaa gaafa wal dhagaheef gaafa walii sabareef gaafa walii dhosse gaafa icciitii abbaa manaaf kan kee dhossite keessattuu dubartiin wallaahi kabajamte nama wayittu maal jedhe beekta haati manaa maal jetteen yaa abbaa manaa kiyya jetteen anamma dadhabe fuudhi jaartii biraa dabaladhu jedheen gattaa jedheeniiti bakka nyaannutti. Jaartiin anaa tokkoffaalleen si, lammaffaalleen si, sadaffaalleen si, afuraffaalleen si, hadha booda kaaftee waan biraa dubbattee wayyoolli shedheen. Maaliif kana godheen beeyta? Maal irrattuu hin cinqine, gaafa maal irrattuu wal hin cinqine jireenya. Akkuma isin abbaa manaa keessa yoo inni isin hin cinqine jaalattan, nullee warri dhiiraa haadha manaa gaaf kam maxxanfanna beeytanii? Haasaa fi akhlaaqa gaarii keessatti warra akkasitti walitti dhufu Rabbi nu haa taasisu. Maaf kana hunda kaase beeyta? Sheekotii teenna tana tuni, sheekotii teenna tana, wallaahi mujuroota niini. Wallaahi timaatima reebba haaroo fakkaatu tana, yaa Rabbi kiyya, haadha manaa saalihaa yaa Rabbi itti qabe. Dhiira hedduutu duguugame, yaa Rabbi kiyya. Yaa Rabbii kiyya, dubartiin na jalaa hin duguugini, babbareedduu tana, yaa Rabbii kiyya. Tamaan naa nyaattamaan naa uffatteedhaatuma ila zanaxaatuma deemtu, yaa Rabbii kiyya. Dhageeffadhu, wallaahi haadha manaa gaarii hujii isinii himaa dhagee. Raayyaa abbaa maccaa, yaa Rabbi naatissi, bakka inni jirutti haadha manaa isaallee yaa Rabbi naatissi. Maaliif jennaan, ijoollee isaa dheengadda waan dubbattu argitanii raayyaatu mana deebi'ee akkasi barsiise seeta, never. Raayyaatu akkasi qo'achiisee akkasi tartiiba baasee gad deebise seeta. Wallaahi laa. Dhage. Yoo ati dachii taate samiin sii roobuun laa shakkaa taan hin beeytaami. Haati manaa sun dachii taatee waan gaarii biqilchitee, waan gaarii barsiiftee, akka nu'uu ilmaan teenna akkasi guddifanna jennee hawwinutti gadi baafte. Wallaahi ila lageeffadhu, koofiyaan bareedaan narra taa'u kun gaafa haati manaatii haadha nidhi haadha ciqiciqii taate hin wasaa kaayaa bera. Akkanatti bareedeen taa'u narra beeytaa kana. Nuti dhiirri isiniin deemna. Yoo isin duubaa nu jabeessitan irra jaboo namaati nuti. Yoo isin duuba mansaaraa nu taphattaniitiitiin ganaa kana jettan, wallaahi wanni hundinuu nama harkaa badde. Ijoollee akhlaaqa gaarii qabdu Rabbi isin haa taasisu. Haadha gaarii Rabbi isin haa taasisu. Haadha gaarii dachii gaarii waan gaarii biqilchitu Rabbi isin haa taasisu. Wallaahi haadha gaarii dachii gaarii waan gaarii biqilchitu Rabbi isin haa taasisu. Ta'aalimaa fi aqilli irraa bahu Rabbi isin haa taasisu. Duraan dursee abbaa manaa keessanii isinii haa tolchu. Isinii fi abbaa manaa keessan abbaa akhlaaqa gaarii qabu, haadha manaa akhlaaqa gaarii qabdu Rabbi walii haa taasisu. Ustaazota tana yaa Rabbi abbaa haadha manaa gaarii yaa Rabbi itti naa kenni. Shamarran teennallee abbaa manaa gaarii yaa Rabbi itti naa kenni. Hedduu takka dhedheeradha haasawa kana keessatti, beeytanii fardi kiyya gungulufeen deebi'u. Asumatti hanga baabbadha. Jazaakumullahu khairan. Maasha Allah. Jazakumullahu khairan. Gorsa bareedu, gorsa bareedu, gorsa hikmaa qabu. Akkana gorsa, wallahi maasha Allah tabaraka rahmaan, gorsa qaraatii fi timirtiillee of keessaa qabdu. وجزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم، إن شاء الله رب عمري سنا ديرسو. حياكم الله وبياكم وجعل الجنة الفردوس مأوانا ومثواكم سنين جنة. Galatoomaa, ulfaadhaati. Obboloowwan teenna warra as jala jirtan marti keessanuyyuu جزاكم الله خيرا. Dhaamsa reefuu sheeyni dhaamanii bahanillee, dhaamsa shee Qaasim kenna, Ustaaz Qaasim as dura kana dura dhaamanillee, waan isaan dhaaman kana gaafa jecha isaa sirrirra oolchine, bultiin bareedduun ustaazni amma irraa haasawan marti isiiyyuu ni bareeddii jechuudha. Bakka hin taane gaafa dhaabachuu dhabdee, nama gartee hiriyaa bada hiriyaa godhachuu dhabdee, namni ati hiriyaa godhattu nama gartee Rabbiin sodaatu, nama Nabi Muhammadin عليه أفضل الصلاة والسلام jaalatu, nama gartee Qur'aanaa fi hadiisaan si gorsu, gartee gorsa babbareedduu tanaan nama si gorsu gaafa ati hiriyaa godhattee kanaan saahiba taatee, إن القرين بالقرين يقتدي. Nama bareedaa gaafa godhattee ati jara kanatti hidhatte, bultiin teessi tolti, manni keessi tola, duniyaan si tolti, aakhiraan teessi tolti jechuudha. Kanaaf obboloowwan kiyya, inshaallaati bakka reefuu irraa nu lolan sanitti akka hin argamne, akka duniyaa fi aakhiraan teenna nu toltu yoo barbaanne, bakka kheyriitti haa argamnu isinin jenna. وجزاكم الله خيرا. Wanni tare tare, عفا الله عما سلف، عفا الله عما سلف. Rabbiin waan tare sii dhiisa jechuudha. Wanni tare tare miti. Bismillaa jedhii ar'umarra nama 299tu jira. Namni mana kee keessa muuziqaan sirbaa, shaggooyyee fi daansii fi qiribqiribiin jiru. Amma mana keetitti deebii, mana kee dhaqi qulqulleessi. Mana kee qulqulleessi. Manni kee Qur'aanaa fi hadiisa rasuulaatii fi da'waa babbareedduudhaanii haa qulqullaa'u. Gaafa ati mana kee gubbarraa gadi qulqulleessite, wanni marti sii taatii jechuudha inshaallah. Darajaan akkanatti jiru kuni gubbarraa gadi qulqullaawa. Mana kee dhaqii qulqulleessi. Eegasii duuba Rabbiin si qulqulleessee si tolcha jechuudha. Kanaaf obboloowwan kiyya, jecha dhaamsi babbareedduun da'awaan nu godhame kun inshaallah nama itti dalagu Rabbi nu haa taasisu. بارك الله فيكم. Jabaadhaatii duniyaan kunoo tamalaalaa obboleettiin teenna kalee rabbi isii haa araaramuuti. Deemta sani daa'imni jechuu daa'imni laal. Meeqa yaada bakka isiin deemtu osoo yaada isii guddaa isiin qabdu haadhi min lazzaatiin dhuftee fudhattee jechuudha laala. Duuti gartee abbaa feete yoo jaalatte nama ati jaalattu akkan ati jaalattu maraan ta addaan si kuttu du'a tana jechuudha laala. Isii san fudhattee deemti kheyrii taatullee kheyriidhaan wal geette hamtuu taatullee hamtuu teetii wal geetta. Kanaaf obboloowwan kiyya inshaallah isiilee rabbi isii haa araaramu marri keennaayyuu bakka isiin deemte san dhaquuf deemnaa jechuu. Kullu man calayhaa faanin ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. نمني مرتوني دمتا واني تكينافت الدنيا تنرتي. لو كانت الدنيا تدوم لأحد لكان رسول الله صلى الله عليه وسلم فيها إيه مخلدة. أسو الدنيا إيه نفو أبد كتاتو تاتي. شفتك إيه دنيا تن أسو أبد نماف كتاتو تاتي. أشرف الخلق محمد المصطفى سلا دنيا تنرهن ديما جيتشو لالا. دنيا تنرتي أبد دنيا إيه نفو أبد تاتو لالا. Gaafa duutuun beeytu bakka itti duutuun beeytu biyyatti si galchan jennu wamaa tadrii nafsun maadaa taksibu gadaa wamaa tadrii nafsun biayyi ardin tamuut jedha rabbiin bakka itti duutu borganama duunu hin beeynu laal hin beeynu bakka itti duunu hin beeynu. Kanaaf maal nu barbaachise qophaa'uu nu barbaachisaa jechuu guyyaa saniif gaafa qophoofnee kheyrii dalaganne hoo duuti silaa irraa hin oolluuti waan kheyrii haa dalagannu hamtuu akka gadi hin dhiifne. Atu ammoo gaafa hamtuu addatee dalayduu fi hamtuun uummata keessatti dalaydu laali gara akka tahe beek ijoollee teena laal miidiyaa kanarratti waan hamtuu sheer goote ati gaafa ati biraa deemte wanni sun asirra naannawa ati dalagaa teetii wal geette namni biraallee akkuma ati asitti dhiiftee biraa deemte saniti sunnaa badduu karaa ati goote yoo biraa deemte akkasumatti hamtuun isii sirratti deemaa jechuudha. Kanaaf obboleewwan keenya wajazaakumullaahu khayran waan akkana kanarra of haa eeynuuti gorsa sheeyni nuu dhaaman sani itti haa dalaynuuti isiniin jedha. Subhaanaka Allaahumma rabbana wa bihamdika ashhadu an laa ilaaha illaa anta astaghfiruka wa atuubu ilayka wajazaakumullaahu khayran waffaqakumullahu likulli khayrin isiniin jenna. Wanni marti nu bira jira Ustaaz Ammaariin bira jira Ustaaz Qaasimii Jaafarii Rahmaa teenna ijoolleen teenna warra as jala jijjiru kun da'awaalleen jira. Zanaafataan jira qur'aana keessa bar zanaafataan hin jiru jettanii baqattanii bakka daansii fi shaggooyyeen dhaqinaa ijoollee zanaafataan lakko walla zanaafataa isin godha sheeni du'aa'ii godhi jennaan an du'aa'ii kolfaa malee jira bar du'aa'ii kolfaatuma nashaata bar wallaahi marabbal qaam rasuulli rabbii maal jedhan isin fakkaate الرسول صلى الله عليه وسلم إن الله لا يقبل الدعاء بقلب غافل قلبي غفلة قبض تمام injiraamiti gaflaa kun injiraamiti qalbii akkasii sanirra rabbiin hin qeebaluu yaa du'aa'i kanaafuu seeqata wattabassumu fi wajhi akhiika sadaqaa beeytanii zanaafataa waytanuu isin jennu waan biraa faase zanaafataa kun waan biraati jettanii bara kanaaf yaa habiibi zanaafataan yaani qur'aanaaf hadiisa keessaa bahuu dhabdee seeqattee kolfitee wattabassumu fi wajhi akhiika sadaqaa jedha rasuulli alayhi salaatu wassalaam qalqul wajhi sadaqaa كلمة طيبة دبتشون صدقة يا جماعة. حديث رسول كيسا ونت أبد جرت القرآن كيسا ونت أبد جرت يا أحبابي في الله. كنافو كوتا هادي بنوتي قرئتي اتميل كوفتو دنيا في آخرة لغا فقر قرآن في حديثة ديبته ميل كوفتا إنه هاي كنو لال زنا فتان قونا جعفرين فاتنا وكنا فارقتنيتي والله. وصل الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وقدوتنا رسول رب العالمين. Waan tokko na gaafataa jiranii jara kanatti sagantaa gorsaa guyyaa qabiinuuf godhii isa jedhu barreessaa jiranii waa tokko isinii hima dhaggeeffadha. Tana takkattiin hima yoo isini nama waa dhaggeeffatuu fi nama waa baratu taate wallaahi barnoonni kulliin nu bira jira. Muuziqaa shaggooyyee kan isin dhooftan san osoo hin taane barnoota dhaggeeffadha. Waa'ee jannaa السلام عليكم جنة سلامتا ورا جنتا السلام عليكم جنة سلام.